Hello everyone, welcome to Beeka English. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga nagaan gara Beeka Englishtti dhuftanii maqaan koo Dr. Dajanee Gasheen jedhama. Barsiisaa Ingiliffaa Yuunivarsiitiiti. Barnoonni har'as ni qabadhee dhiyaadhe Ingiliffaan Naa GaleeraJechuuf jedha. Jiruuf jireenya keenya keessatti guyyaa guyyaan yeroo namoota faana Ingiliffaan walii gallu yookaan yeroo namoota faana dubbannu namoonni akka nu gala yeroo nu gaafatan maal jennee akka deebifnuu fi namoota simmoo sii galeeraa, siniin gallee jennee gaafachuuf expressionoota akkamii akka fayyadamnu sirriitti lamaan isaaniiyyuu viidiyoo kana keessatti ilaalla. Daawwattoota keenya chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun dagatiinaa, viidiyichas like gochuun eegala. Amma kallattumaan gara barnootichaatti dabarra. Beeka English. Do you understand? Ni hubattaa yookaan sii galaa? Do you understand? Ni hubattaa yookaan sii galaa? Do you understand jechuun wanna amma deemaa jiru gaafachuu keenya agarsiisa. Ni hubattaa yookaan sii galaa yookaan immoo yeroo tokko sii galeeraa yookaan hubatteettaa jechuus ni dandeenya. Ni hubattaa yookaan sii galaa jechuuf wanna haasaa jiru ifaadhaa sii galaa ni hubattaa jechuudha. Does that make sense? Sun sii galaa? Does that make sense? Sun sii galaa? Wanni tokko make sense yeroo jennu namaa galaa, ni hubatamaa, wanna hubatamuu danda'udha jechuudha. Kanaaf nama tokkoon does that make sense yeroo jettan waa itti himtanii sun sii galaa yookaan yaadni sun ni hubatamaa sii galaa ifaadhaa jechuudha. Are you following me? Na hubataa jirtaa? Are you following me? Na hubataa jirtaa? Are you following me jechuun na hubataa jirtaa yookaan na hordofaa jirtaa yookaan namni tokko na duukaa jirtaa waan ani jedhu hordofaa jirtaa jechuusaa agarsiisa. Kunis hubannoo nama tokkoo gaafachuuf yookaan ilaaluuf akka namni sun hubateef hin hubanne adda baafachuuf gaaffii gaafanudha jechuudha. Is that clear? Sun ifaadhaa? Is that clear? Sun ifaadhaa? Clear jechuun ifaa jechuudha. Is that clear jechuun immoo yaadni suni wannan jedhe sun ifaadhaa sii galeeraa jechuudha. Walumaa galatti wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Waan nama tokkotti himtanii kaatanii, waan nama tokkoof ibsitanii kaatanii barsiisuu ta'uu danda'a yookaan wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Is that clear yoo jettan wannan sittimee, wannan si barsiisee, wannan si ibse ifaadhaa jechuu laallata. Do you get it? Hubatteettaa? Do you get it? Hubatteettaa? I get it jechuun wanna tokko hubadheeraa jechuudha. Wanna amma deemaa jiru yookaan wanna amma dubbatamaa jiruuf fayyadamna past miti. Kanaaf do you get it yeroo jennu immoo nama tokkoon waa timnee kaane yookaan waa dubbachaa, waa ibsaa, waa barsiisaa, waa namatti haasaa jirra yoo ta'e do you get it yoo jennu hubatteettaa yookaan hubataa jirtaa jechuus ta'uu ni danda'a. Hubatteettaa yeroo jennu waan darbeef miti namni yeroo baay'ee waanuma amma deemaa jiru sana hubataa jirtaa yookaan hubatteettaa jechuusaa agarsiisa. Are you with me? Na hordofaa jirtaa? Are you with me? Na hordofaa jirtaa? Akkuma armaan olitti ilaalle are you with me jechuun na hordofaa jirtaa, na hubachaa jirtaa jechuudha. Hordofuu jechuun yaadni sun sii galeetu sirriitti na hordofaa jirtaa jechuu agarsiisa jechuudha. Fakkeenyaaf waan baay'ee ibsamu yoo ta'e ibsitanii nama tokkoof gidduu geessanii are you with me yeroo jettan na hordofaa jirtaa jechuudha. Qaamaan bakka sana jiraatee namni tokko yaadaan sin hordofaa jiru ta'uu danda'a yookaan immoo yaadichi hin galleefii ta'uu danda'a. Are you with me yoo jettanii na hordofaa jirtaa, hubachaa jirtaa, yaadni isaa sii galaa jira. Kanaaf waan sii galeef wannan jedhu sana na hordofaa jirtaa jechuu agarsiisa. Make sense? Sii galaa? Make sense? Sii galaa? Make sense jennee gabaabsinee informally dubbachuu dandeenya. Does it make sense? Akkuma jechuuti. Waa dubbannee kaane make sense yoo jettan yaadni kuni ni hubatamaayii, sii galaayii yookaan sii galaa jiraayii jechuudha. Got it so far? Hamma ammaatti hubatteettaa? Got it so far? Hamma ammaatti hubatteettaa? Got it yookaan got it kan jennu jechuudha. Sii galeeraa jechuun mana informaalii yeroo dubbannu so far jechuun hanga ammaatti jechuudha. Kanaaf nama tokkoon got it so far yeroo jennu hamma ammaatti hubatteettaa, hamma ammaatti wannan sitti maa jiru sii galeeraa jechuudha. Kana jechuun wanna tokko
daqiiqaa hedduuf, sa'aatii hedduuf, guyyaa hedduuf ta'uu danda'a. Barsiifnee ibsinee fi yookaan immoo wanna kamiyyuu ta'uu danda'a waliin turre kaane got it so far yookaan got it so far yoo jennu hamma ammaatti hubatteetta wannan sittime wannan si ibse yookaan wanna kamiyyuu ta'uu danda'a haga ammaatti si galeera yookaan hubatteetta jechuu agarsiisa. Any questions? Gaaffii qabdaa? Any questions? Gaaffii qabdaa? Kunis informally any questions jechuun gaaffii qabdaa yookaan gaaffii qabdu jechuu dandeenya. Question jechuun gaaffiidha. Kanaaf any questions jechuun gaaffii qabdu wanni isiniin galle jiraayi jennee nama gaafachuu agarsiisa. Are you lost? Ni burjaajofte? Are you lost? Ni burjaajofte? Nam tokko tokko I am lost yeroo jedhu akka galma kanaatti daandii wayii nama janaa baleera jechuusaa miti. Waan ati natti dubbachaa jirtu sirriitti naan gallee yookaan burjaaja'ee jira yookaan walna jalaa dha'ee jira jechuusaa agarsiisa. Kanaaf are you lost yoo jettaniini yaadni kiyya siin gallee si burjaajessee walsi jalaa dha'ee wanni ifan siin taane jiraa jennee nama sana gaafachuu agarsiisa. Keessumaa yerootti dubbachaa jirru fuula isaarraa ilaallee nam tokko tokko yoon gallee fi yoo ta'e haala burjaaja'uu yookaan immoo wannan gallee fi akka fakkaatu fuula isaarraa calaqqisu yookaan namni sun ibsuu danda'a miira sana jechuudha. Yeroo kana are you lost yoo jettaniini ni burjaajofte yookaan siin gallee wal jala si jala dha'e jennee hubannoo isaa gaafachuu ni dandeenya jechuudha. Need me to repeat? Akkan irra deebi'u barbaadda? Need me to repeat? Akkan irra deebi'u barbaadda? Repeat gochuu jechuun irra deebi'u jechuudha. Wanna dubbanne tokko yookaan wanna ibsine tokko need jechuun immoo barbaaduudha. Kanaaf need me to repeat yeroo jettanii nama tokkoon akkan irra deebi'u barbaadda jechuudha. Kana jechuun nama tokkoof wanna tokko ibsitanii fi itti himtanii waliin dubbattanii yookaan haasoftanii kaatanii yoo hin gallee fi laata jettanii shakkitan need me to repeat jettanii gaafachuu dandeessu. Kana jechuun akkan irra deebi'u barbaadda yookaan akkan irra sii deebi'u barbaadda jechuudha wanna jettan sana. Do you see what I mean? Maal akkan jedhu hubatteetta? Do you see me what I mean? Maal akkan jedhu hubatteetta? Do you see jechuun hubattaayi, sii galaayi yookaan hubatteettaayi jechuudha. What I mean jechuun immoo wannan ani dubbadhu, wannan ani jedhu yookaan wannan dubbachaa jiru yookaan wannan jechaa jiru jechuu ni dandeenya. Kanaaf do you see what I mean yoo nama tokkoon jettan maal akkan jedhu yookaan immoo maal akkan jechaa jiru maal akkan jechuu barbaade sii galeeraayi hubatteettaayi yookaan hubattaayi jechuudha wanna sana. Shall I explain again? Irra deebi'ee ibsu. Shall I explain again? Irra deebi'ee ibsu. Again jechuun wanna tokko ammas irra deebi'anii raawwachuu jechuudha. Explain jechuun immoo ibsu jechuudha. Kanaaf shall I explain again jechuun irra deebi'ee ibsu yookaan irra deebi'ee si ibsu jechuudha. Nama tokkoof waa ibsitanii, waa timtanii, barsiisuu ta'e immoo barsiistanii kaatanii hin galleefi yoo ta'e shall I explain again yookaan immoo shall I explain it again jechuu ni dandeenya. Irra deebi'ee ibsu yookaan immoo irra deebi'ee siif ibsu jechuudha wanna itti himtan sana. Too fast for you? Sittan saffise? Too fast for you? Sittan saffise? Fast jechuun saffisuudha. Too jechuun immoo baay'ee jechuudha. For you jechuun sittan yookaan siifan kanuma jennu agarsiisa. Kanaaf nama tokko waatti dubbattanii kaatanii yoo waan saffistan sanitti fakkaate yookaan immoo yookaan baay'ee waan itti saffistan yoo sinitti fakkaate too fast for you jettan sittan saffise yookaan baay'een sitti saffise jettanii akka suuta jettanii ibsitanii fi barbaadu adda baafachuu yoo barbaadan expression kanatti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Yeroo akkas jettanii namni tokko yes you're too fast please can you make it slow isin jechuu danda'a. Eeyyen baay'ee jarjartee jirta xiqqoo bir'isuu dandeessaayi saffisa keessanii jechuu danda'a. Haala adda addaatiin miiratti dhaga'amu ibsuu danda'a jechuudha. Kanaaf too fast for you jechuun sittan saffise jechuudha. Need clarification? Ibsa dabalataa barbaadda? Need clarification? Ibsa dabalataa barbaadda? Clarification jechuun ibsa jechuudha yookaan immoo ibsa dabalataa jenna. Waa ibsiteetta yoo ta'e namni tokko sirriitti nu hubanne yoo ta'e clarificationiin barbaada yoo isiniin jedhe yookaan yoo isin jedhe ibsa dabalataa barbaada jechuu isaati. Neediin immoo barbaadu waan agarsiisuuf need clarification jechuun informal expressionidha. Do you need clarification jechuudha makeenya agarsiisa jechuudha. Kana jechuun ibsa dabalataa barbaadda yookaan immoo namoota hedduu yoo ta'an ibsa dabalataa barbaaddu jechuudha.
Clear enough sirriitti ifaadha. Clear enough sirriitti ifaadha. Wanti tokko clear jechuun ifaadha jechuudha. Enough jechuun immoo sirriitti jechuudha magarsa galma kanaatti. Kanaaf clear enough jechuun sirriitti ifaadha jechuudha. Yeroo baay'ee is it clear enough jechuu dandeenya. Informally garuu namoonni yeroo waa communicate godhan clear enough jechuu danda'u. Wannan dubbadhe suni, wannan sitti hime suni, wannan si ibsa suni sirriitti ifaadha jennee adda baafachuuf gaaffii gaafannudha. Do you catch my drift? Yaada koo hubatteetta? Do you catch my drift? Yaada koo hubatteetta? Akka galma kanaatti drift jechuun akka yaadaatti fudhanna. Kanaaf catch jechuun immoo hubachuu agarsiisa. Do you catch my drift jechuun yaada koo hubatteetta? Yaadni koo sii galeera jechuu agarsiisa. Need more details? Ibsa dabalataa barbaadda? Need more details? Ibsa dabalataa barbaadda? Kan armaan olitti ibsineerra. Detail jechuun dabalata jechuudha. Kanaaf ibsa dabalataa barbaadda jechuudha. Familiar with this? Kana beektaa? Familiar with this? Kana beektaa? Namni tokko wanna tokko faana familiaridha jechuun wanna sana sirriitti beekaa, kanaan dura ni beekaa, yookaan wanna sanaaf haaraa miti jechuudha. Kanaaf familiar with this jechuun kana beektaa jechuudha. Akkas jechuun wanna dubbachaa jiru sii galaayi. Wanna kana dursitee beektaa yoo ta'e akka salphaatti hubattaa jechuu sana adda baafachuuf. Kanaaf familiar with this jechuun kana beektaa yookaan kanaan dura kana beektaa moo wanni kun siif haaraadha jennee adda baafachuuf gaaffii gaafannudha. Know what I mean? Maal akkan jedhu beektaa? Know what I mean? Maal akkan jedhu beektaa yookaan maal akkan jedhu hubattaa? Maal akkan jedhu siif ifaadhaa? Wanni kun sii galaa jennee adda baafachuuf kunis gaaffii gaafannudha. Haala adda addaatiin ibsuu dandeenya. Egaa amma immoo namoota erga gaafannee kaanee yaadni koo ifaadhaa sii galeera hubatteettaa jennee kaanee yoo galeeraa fi ta'e namoonni maal akka jedhan ilaalla jechuudha. Viidiyoo kana keessatti naan galle kan jedhu baay'een kaasnu viidiyoo biraa keessatti yaadni kun naan galle kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Eeyyeen naa galeera akkaataatti jettan irratti hin xiyyeeffadha. Yes I got. Eeyyee hubadheera. Yes I got. Eeyyee hubadheera. Yes jechuun eeyyee jechuudha. I got jechuun immoo hubadheera naa galeera jechuudha wanni tokko. Kanaaf wannatti dubbattee wannatti natti himtee naa galeera jechuuf yes I got jenna. It makes sense. Naa galeera yookaan ni hubatama. It makes sense. Naa galeera yookaan ni hubatama. Lamaan saayuu sirrii ta'uu danda'a. Wanni tokko make sense yeroo jennu namaa galaa ni hubatama jechuudha. Kanaaf it makes sense yeroo jennu immoo naa galeera yookaan ni hubatama yookaan wanni sana hubadheera jechuus ni dandeenya. I follow you. Si hubadheera. I follow you. Si hubadheera. I follow you jechuun sin hordofaa jechuu ta'uu ni danda'a. Akka galma kanaatti garuu I follow yeroo nama tokkoon jettan si hubadheera. Kanaafiyyuu wannati dubbachaa yookaan ibsaa jirtu adeemsa isaarra sirriittan jira, sirriittin hubachaa jira, yaadni kee sirriitti naa galaa jira, kanaafuu si duukaa bu'aan jira jechuu waan ta'uuf si hubadheera jechuu dandeenya yookaan immoo sirriitti si duukaa bu'aa jira, yaadni kee naa galee jira jechuu agarsiisa. Crystal clear baay'ee ifaadha. Crystal clear baay'ee ifaadha. Wanni tokko crystal clear yeroo jennu yaada baay'ee ifaadha. Yaada baay'ee namaa galudha. Sirriitti ifaadha jechuudha. I'm with you. Si hordofaan jira. I'm with you. Si hordofaan jira. Nama tokkoon I'm with you yeroo jennu si wajjinan jira, si duukaan jira, si deeggaraa jechuu ta'uu danda'a. Akka galma kanaatti garuu I'm with you yeroo jennu si hordofaan jira, yaadni kee naa galaa jira, wannati jettu sirriittan fudhachaa jira, yaadicha sirriittan hubachaa jira jechuudha. Makes perfect sense. Sirriitti naa galeera. Makes perfect sense. Sirriitti naa galeera. Makes sense jechuun akkuma armaan olitti ilaalle naa galeera, hubadheeraa jechuudha. Perfect jechuun immoo sirriitti jechuudha. Kanaaf makes perfect sense jechuun sirriitti naa galeera yookaan immoo sirriitti hubatamaa, yaada sirriitti hubatamudha waan itti dubbattee jechuu agarsiisa. That cleared it up. Sun naaf ifa taasise. That cleared it up. Sun naaf ifa taasise. That cleared it up jechuun namni tokko hin galleef yoo ta'e
yaada waa'ee sirriitti ibsitanii fi yookaan immoo sirriitti hubachiiftan that cleared it up siniin jechuu danda'a. Sun naaf ifa taasisee yookaan immoo yaadicha ifa taasisee wanti dubbattee wanna ibsitee jechuu agarsiisa. Loud and clear sirriitti hubadheera. Loud and clear sirriitti hubadheera. Loud and clear jechuun akka galma kanaatti wanni tokko sirriitti ifaadha. Kanaafuu sirriitti hubadheera. Sirriitti ifa ta'eera jechuudha. Malee laawdiin akka sagalee faana deemu otoo hin taane akka galma kanaatti sirriitti hubadheera. Sirriitti waan hubatamudha. Sirriitti waan ifa ta'eera jechuudha. Completely understood guutummaatti hubadheera. Completely understood guutummaatti hubadheera. Understood jechuun hubadheera ifaadha ni hubatamaa jechuudha. Completely jechuun immoo guutummaa guutuutti yookaan sirriitti jechuu ni dandeenya. Kanaaf completely understood yoo jettan wanti dubbatte sana sirriitti naa galeera, sirriitti hubadheera jechuudha. I am following along si hordofaan jira. I am following along si hordofaan jira jechuudha. Bakka itti deemtu si faana deemaan jira jechuu otoo hin taane wanti jettu sana si hordofaan jira, hubachaan jira. Yaada kee sirriitti hubadheen wanti jettu si hordofaa jira jechuu agarsiisa. It is all clear. Hundi isaa ifaadha. It is all clear. Hundi isaa ifaadha. It's all clear jechuun it's clear jechuun ifaadha jechuudha. All yoo itti daballe immoo wanni hunduu ifaadha. Wanni itti dubbatte, wanni itti ibsite, wanni itti natti himte hunduu ifaadha jechuu agarsiisa. Kanaaf it's all clear yeroo jennu gabaabumatti hundi isaa ifaadha. Wanni hunduu ifaadha jechuu agarsiisa. No question here. Gaaffiin qabu. No question here. Gaaffiin qabu. No question jechuun haala adda addaa keessatti hiika adda addaa qabaachuu danda'a. Akka galma kanaatti garuu gaaffiin qabu sirriidha, hubadheera, naaf galeera jechuu agarsiisa. Barnoota kanarraa akka baay'ee fayyadamtan abdii guddaan qaba. Ammas chaanalicha subscribe hin goone ta'e irra deebitanii subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyichas like hin goone ta'e like godhaa. Yaada qabdan immoo yoo jiraate koomentiin nu biraan ga'a.